Qaama saalaatiin argitee keessa kaanii laalan mahbalii jedhanii dhiqaa taatu, keessa laaluu taatu, wanni wajabu nama jaha shari'aan lafa kaayee jira. Namni soomni irratti wajabu nama muslimaa ta'uu qabda takka, lammaffaa aaqila ta'uu qabda, maraataa miti lama, sadaffaa sabiyyii gartanii amata 3, amata 4, 5tii miti, nama gartanii baaliga ta'ee if beeke, dhiira yoo ta'e rifeensa gadii magarse, dhalaa yoo taate aadaan irraa bahu takki sautiin jirjiiramuu jedhan, baaligummaan tanaan beekamaa jechuu duuba. Ammas akkasuma gartee afraffaan nama biyyaa ta'u, musaafira irratti wajabne, shanaffaan nama danda'u ta'u, dhukkubsataa irratti wajabne, jahaffaan mawaani'a waan amma dubbanne irraa, waan soomanuu si dhoowwu irraa qulqullaa'uudha jedhe. Kana namni qabu soomni isatti waajiba, uzrii takka malee sooma balleessuun hin ta'u jechuudha. Gartee duuba namni kanarraa gartee nagaa ba'e soomni isarratti waajiba. Namni hayyamameefoo nama maraate fartee soomni irra hin jiru jenne. Hadiisa rasuul rabbi alayhi salaam, rufi'at al-aqlaamu an thalath, nama sadii irraa agartanii qalamni fuudhamee jira. Hadiisa rasuuli rabbii nuu je sadan san agartee sabiyyi hanqa baaligutti, maraataa hanqa fayyutti, ka irriba irra jiru hanqa ka'utti, wani takka illee sitti hin katabamu dilii gartanii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa seerate irraa jechu. Akkasuma gartanii ma'anaa gartanii buluugaa maniyyiin irraa bahuudha, bisaan dhiira nama irraa bahuudha warra jee jira, rifeensa magarsuudha warra jee jira. Ala ayyi haala akkuma amma ibsine saniini agartanii duuba shari'aan rabbii lafa keesse warri uzrii soomanni itti wajabne warra amma faallaa ammaa san, nama maraate jenne, nama sabiyyii gartanii ta'e irratti wajabu jenne, dubartii aadaa qabdu irratti wajabu jenne, musaafira irratti hin wajabu jenne, dhukkubsataa irratti hanqa fayyuu hin wajabu jenne, manguddoo bututaa dulloome agartanii akkasuma dubartii nyaata irraa obsuu hin dandeenye hadiisatu qofaatti sabateefi jira. Wa ala alladhiina yuxiiquunahu, yaani warra hin dandeenye san fidyatun xa'aamu miskiin je. Abdullah ibnu Abbaas aayanni kun hin shaaramne, manguddootiidhaaf dalagdii je. Manguddootiin wama takka illee gartanii soomana hin dandeen, ka akka ijoollee sabiyyii nyaata irraa hafuu dadhaban, warri kun ni nyaachisan malee soomanni dirqama isaan irratti hin ta'uu je. Akkasuma intala garaa qabduu fi intala hoosiftullee jechuu. Intala garaa qabduuf intala hoosiftuu shari'aan haala lamatti waa lafa kaayee jira. Hadiisa Anas ibni Maalik, رجل من بني عبد الله بن كعب قال أغارت علينا خيل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أغرتني ورانا رسول ربي ندق بقويا تكوجي غندنو تقبل نتي إرجما ربي برنا في دنيجي قويا سن، فوجدته نين أركي إرجما ربي يتغدى، إسا أغرتني نياتا نياتو إن أركي. ادن فكل، أبو نيادو تاي نيادو جنان صومنا قبا جينجي. قال ادن أحدثك عن الصوم، صومنا الرأين سيو ديسا تاي mee gartee soomanni hukmii qabdun si odeessaa taa'e, homaan cinqaminii jedheen je. Inna allaha rabbiin guddaan je wada'aa lafa kaayee jira anil musaafiri, musaafirarraa assawma, soomarraa lafa kaayee jira. Musaafirri soomana gartanii dirqamaa miti. Washaxra salaati, salaata raka'aa lama irraa lafa kaayee jira, lama maleen salaatin jechuu. Salaanni musaafira raka'uma lama, zuurii fi asrii fi ishaa jechuu. Akkasuma wa anil haamili, intala gartee garaa qabdurraa rabbi soomana lafa kaayee jira, takkii ka hoosifturraa soomana rabbi lafa kaayee jira, quban qabdu ati jeen je. Hadiisa imaamu Tirmiziif Nasaa'i, Abu Daawud, Ibnu Maajah qopheessanii baasan, hadiisa gartee Anas ibni Maalik Alka'anabii jechuudhaan beekama, Alka'abii jechuudhaan beekama. Walasaxu min aqwaali ahli ilcilmi, warri culamaan itti walii galan maal jedhan? Dhumumaan dhiiftimoo, matumaanuu soomana dhiiftimoo, lakki akka nama dhukkubsateetti ilaalamtee booda qadaa baafti? Culamaan islaamaa irraa dubbatanii jechuudha duuba. Maal jedhanii irraa dubbatan obboleeyyan imaanaa? Anna ala alhaamili walmurdi alqadaa'u, qadaa baasuu qabdi jedhan ihtiyaaxan. Hadiisa kana tafsiira isaa akka birootti nama fassare jira. Akhiraa dhuftee salphattee kasaaruu irraa agartee qadaa habaaftu, yoo ilmoo isii irratti sodaatteef takki, yoo nafsi isii irratti illee sodaatte haa qadaa baaftu. Homaa kaffaaraan biraa, qixaanni biraa isii irraa barbaadamu hin jiru, qadaa bichaa baasuutu isii irra jira warra jedhe jira. Akkasuma garteen taltee aadaa qabdu soomanni dirqama isii irratti hin ta'u jenne. Namni gartanii duuba ramadaana qadaa baasuu qabu eenyuuf eenyuu jenna? Mas'alaa gartanii soomana qadaa baasuu keessatti mas'alaa hedduu namni dagataa obboleeyyan imaana. Qadaa ramadaanaa rabbiin bal'isee lafa kaa'e. Namni ramadaana gartanii uzriidhaan faxare warra malakkoyne hunda keessa yeroo fedhetti qadaa baasuu dandahaa jedhe rabbiin guddaan, guyyaan gooneef. Laakiin ramadaani lammataa itti dhufuun haraam alay. Haraama sirratti ta'a, dhoowwaadha kun jechuudha obboleeyyan imaanaa. Kanaaf agartanii duuba shari'aan islaamaa tartiiba kana lafa keessee jirti jechuudha. Qabxiin itti aanu, namtichi soomana gartee osoo isarra jiruu duhe akkami kafalaa? Soomana namni osoo isarra jiruu du'e akkami kafalaa? Shari'aan rabbi agartanii nu ibsite obboleeyyan imaanaa. Saama anhu waliyyuhu, waliyyi isaatu isarraa sooma, nama isatti aanu, aanaa isaati irraa sooman. Garuu asitti wanni adda baasuu qabnu, soomana gartee ramadaanaa haati dhukkubsattee soomuu dadhabde, akka dubbannee dabarsinetti, osoo hin fayyin yoo duute qadaan sirra hin jiru. Laakiin soomana gartanii osoo atammallee gartee firraan baasin duute, khaasatan ka nazrii jaan, ka soomana waajibaa sun osoo firraan baasin, osoo hin fayyin yoo duute omaa sirraan jiru. Yoo laakiin fayyitee osoo hin baasin duute, ulamaan gariin waliyyiin sirraa soomuu jedhan, ulamaan gariin namni itti wajjabe gartee isa isumatu gartanii rabbi biratti isaabamaa jedhan. Amma soomni nazriidha, waliyyiin isaa irraa soomuu ni dandaha. Kana ulamaan irraa hedduu gartee irraa haasawan. Tayyib, soomana nam tokko yoo gartanii qadeesse uzrii musaafirummaatiif, takki intalti tokko aadaan itti dhufe, takkiifuu gartanii akkuma jenne uzrii murtaa'ees jiru saniif soomana dabarsite, soomana qadaa baaftu san walit dhaabde akkuma ramadaanaatti soomuu qabdamoo takka takkaan, lama lamaan boqotaa soomuu dandeessa? Boqotaa soomuu dandeessa. Wal jala oofuun ramadaanuma callaaf waajiba malee yeroo jiini ramadaanaa jiru, yeroo jiini ramadaanaa bahe qadaa baasuu keessatti wal jala oofuun dirqamaa miti. Tayyib, kanaaf agartee rabbiin faciddatun min ayyaamin ukhar jee, tuni gartee tartiiba shari'aan rabbi lafa nuu kaa'ee jiru jechuudha obboleeyyan imaanaa. Hadiisa da'iifaa hedduutu ramadaana keessatti lafa kaa'amee jira obboleeyyan imaanaa. Hadiisa da'iifaa kana mee lamaa sadan takka irraa isinii dubbadha. Ramadaana keessatti laa taquulu ramadaan fa inna ramadaana ismu min asmaa'illaahi hadiisa jedhu tokko jira jedha. Ramadaana jettanii yaamina, ramadaanni maqaa rabbiiti warra jedhee nama gorsu jira. Aboodo hadiisni da'iifa firra lafa kaa'e, maqaan rabbii ta ramadaana jedhan wayitu hin jirtu, dhowwaan qabu. Lammaffaa, shahru ramadaan معلق بين السماء والأرض ولا يرفع إلى الله إلا بزكاة الفطر. زكاة فطري بافتو مالي صومني رمضانا سماواتي رتفني فمي أولين بهو ورجو جر انجرتو هديفنا كنا ونما نكنا جديه انجرو. نمني زكاة الفطر بافتشون دن دين كم تادو صومنا ربي جچودا. خنافو غرتي حديث ضعيفات يچو بوليني مانا. akkasuma gartanii namni aakhira gartanii jumaa ramadaana irraa aakhira jumaa namni soomane yookii gartee salaate, argitanii salaata fardii gartanii shanan salaate, akka nama gartanii duuba salaata amata tokko guutuu gartaniitti hisaabamtiif je. Da'iifan jiru hadiifni kun. Namni gartanii guyyaa ramadaanaa tokko ruksaa malee gartanii faxare, argitee, kaana alayhi an yasuuma 30 yawman, guyyaa takkitti saniif guyyaa 30 qadaa baasuu qabaa hadiisa jedhu jira. Aboon jirtu shari'a rabbii keessa guyyaa takka yoo akkuma taate taateetuu balleessite, nafsiyya shabaaba shayxaanni akka malee si godhe, guyyaa takkittii ramadaanaa beekaa balleessite, guyyuma takkittii san qadaa baasuu qabda malee, argitee, eega nyaataan balleessiteefu. Amma ta dubartiitti faxarte sun agartanii dubbannee jirraa, guyyaa 60 malee rabbiin taqabbalu, sanuu wal jala soomanuu qabaa jenne. Hadiisa biroo ammallee soomanaa ni fayyitanii, soomanaan fayyaa barbaaddadha hadiisa jedhu hin jiru. Hadiifni kunillee hadiisa gartee da'iifa hin sabanne jechuudha duuba. Gartanii dubartiin lama soomantee zamana rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam soomana isii keessatti ammaas du'uu geeyse soomana isii sanirra. Eegasii rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam itti himanii jennaan irraa dugda galee jibbe rasuuli rabbi dubartii lamaan san. Gaafa kaan maal jedhaniin je? Mee haqqisaa, haqqee barbaadaa, mee garaa keessan keessa haqqee fida jennaan dhiigaa fi foon haqqisanii jee. Garte maal ta'uudhaaf akkas ta'an, nama hamattanii akkas taatanii je'aniiti haala kanaan duuba argitee irraa dubbatanii je. Hin jirtu hadiifni dubartiin lama soomtee agartanii haqqee dhiigaaf foon haqqiftelleen hin jiru. Kanaafuu hadiisa dadda'iif akkanaa kana ifirraa dhiisuu gaariidha. Yoo dhageessanillee bakkuma jirtutti dhaaba. Amma gartee qabxii irraa boodaa, obboleeyyan imaanaa, qabxii irraa boodaa, mee nam tokko yoo dhukkubsate dawaa inni gartanii godhachuu qabu, ka inni dawaa isaatii wajjillee soomana ofii soomanuu danda'u, maaltu faxarsiisuu danda'a, maaltu faxarsiisuu hin dandeenye? Nama garii jira ka dawaa godhateetuma. Wama xiqqoo tokkoof laakiin soomana hiikuun fedhu, namaa wajji soomana fixachuu fedha. Namni akkasii suni hukmiin isaa mee akkam taatii? مجلس الفقه الإسلامي المنعقد في دورته مؤتمره العاشر بجدة من المملكة العربية السعودية، كوليقل مجمع علماء irratti gartanii qopheessee fide waan soomana keessa godhatamee namni soomana qabu godhe soomana marraan balleeysine irraa lakkooynaa takka waan soomanan faxarsiifne jechu. Ijatti waa buufachuu jenne duraan, akkasuma gartanii ilkaan irrallee waa buufatanii dawaa wayitiin si waakkachuu, gurrallee dawaa dhiqaniintu jira, dawaa saniin gurra dhiquu, akkasuma funyaan keessallee waa buufachuu. Takkii namni asmii qabu funyaan taate afaanitti gartee qilleensa dawaa san baf godhee ofitti afuufu agartanii yoo liqimsuu irraa fagaate waa takka illee hin qabdu je. Kadhalika ammallee al-aqraasu al-cilaajiyya, wanni dawaa takka ka arraba jala keeyatantu jira. Isiin sunillee gartanii arraba jala keeyatanii haga isiin agartee achi namatti oowwitee arraba dawaa gartee achi jala keeyatantu jira dhukkuba adda addaatiif. Isiin sunillee gartanii duuba waan isii irraa maddu yoo hin liqimsin homaa takkallee gartee soomanni hin faxaru, hin faxarsiisu je. Akkasuma dubartoota maa yadkhulu lmahbala, waan agartee dubartoota yoo isaan haakima dhaqan dhukkubbii rahimaa hormaata isaanii keessa laaluuf meeshaa takka takka qaama isaanii saalaatitti gartee meeshaa akka kompiuteraa gartee maayikirooskooppii keessa kaanii laalan sun soomanan faxarsiisu. Shari'aan islaamaa gartee akkasitti gartee qopheessitee lafa keessee jirti jechuu waan laalchaati sun. Akkasuma gartee gasuul takkii manzaar mahbalii jedhanii dhiqaa taatu keessa laaluu taatu wanni gama qaama saalaatiin argitee keessa kaanii laalan homaa soomanan balleeysu. Ka gamartee gama duubaatiin illee gama sagaraatiin illee laaluudhaaf qopheeysuu dhiiraa dhalaallee ta'u keessa kaanii laalan soomana gartanii hin balleeysu. Ulamaa islaamaa itti walii galee fatwaa kenne obboleeyyan imaanaa. Akkasuma gartee حفر السن أو قلع الدرس أو تنظيف الأسنان أو السواك وفرشة الأسنان، yoo gartee ilkaan buqqifachuu dhufte, ilkaan agartee buqqifachuu deemtu san soomana gartanii hin balleeysu. Ilkaan buqqifachuun, siwaakkachuun, buraashaan siwaakkachuun, dawaadhaan godhachuun, homaa lulluuqqachuun, akkasuma gartanii yoo waan irraa afaan keessatti siwaakkattuun saniif dawaa san waan ilkaan hin dhiqan san yoo hin liqimsin soomanni kan kee hin badne jechuu, soomanni kee ni jira. طيب، الحقنة العلاجية، marfee goggoyduu, marfee goggoyduu ka marfee gartee gulukoos hin tahin waraannattee malleeriyaa fi haala adda addaatiif marfee goggoyduu homaa tokko wanni si dhowwu hin jiru. Gaazii oksijiinaa ka afaanitti darbatan kana nama dhukkuba qabu saniifillee sunillee dhowwaan qabu jechuu. Hagartee wanni san fakkaatu cufti isaatu jechuudha. Gartee ما يدخل الجسم امتصاصا من الجلد كالدهونات والمراهم واللصقات العلاجية، وأنا ما في الرمى تنسن تجرى قبناف خايفين ما تنسن dhadhaa gartee qaama irra dibatan ka qaama kana gogaa seenee gogaadhuma qofa gartanii seenu ka garaan dhaqqabne kunillee agartanii soomanan balleessu. Akkasuma gartee wanni ijatti buufatan argitee wanni akkasuma gartanii ammallee funyaan hin fuunfatan akka shittoo haa ta'u, akka dawaa zayitiitti naqamu haa ta'u, uma takkallee soomanan balleessu. Haqqi isaan agartanii dirqiin namarraa dhufu, garaan nama dhukkubee namarraa dhufu hin balleessu. Kanaafuu namtichi muslima ta'ee xabiibni muslimaa nama soomanuuf waan garaa seenu, waan qallaba ta'ee garaa seenu akka dhiiga qaamatti naquufa, akka gartanii marfee dawaa fudhachuu sanfaa kana kana himuufiin akkaan agartanii barbaachisaa. Tanarratti gartanii duuba soomanni obboleeyyan imaanaa gabaabdutti yoo rabbi jee insha allahu ta'ala kana fakkaatti. Waan rabbiin subhaanahu wa ta'alaa nuu laaffiseen baaba soomanaatiin hanqa walit deebinu. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.